Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa qophiin keenya Xiinxala Prime kanarraa jalqabeera. Qophii keenya Xiinxala Prime har'aatiin dhimmoota lama kaasna. Dhimmi tokko kan biyya keessaati. Naannoo Tigraayitti hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan fudhateen gaaga'amni mirga namoomaa fi akkasumas rakkoon deeggarsa nama gaafachiisan hedduun mudachuun isaanii yaadatama. Kanaaf akka Itoophiyaatti haalli jiru maal fakkaata? Qaamoleen garaagaraa dhimma kana akkamitti ilaalaniiti kan isaan jiran kan jedhu kaasnee ilaalla. Dhimmi keenya lammaffaan ammoo COVID-19 erga akka addunyaatti mul'atee fi dhaabbata fayyaa addunyaatiin weerara dhukkubaa namatti daddarbu ta'uunsaa eega beekamee as waggaan tokko lakkaa'ameera. Vaayirasiin kun hamma ammaatti miidhama akkam akkamii fa'aa geessise? Kanas kaasnee kan isin wajjin turtii taasifnu ta'a. Har'a Xiinxala Prime keenyaan kan isin wajjin turru Nasaannat Jamaalii fi animmoo Dhugaasaa Fufaati. Hamma nama qophii keenyaatti nu wajjin tura. Tole egaa akkuma beekamu naannoo Tigraayi keessatti hojii olaantummaa seeraa kabachiisuuf kanaan dura tarkaanfii fudhatame irraa kan ka'een bakkee tokko tokkotti rakkoon mudachuun isaanii yaadatama. Kanaafis immoo deeggarsi namoomaa namaaf akka barbaachisu kanaan duras kaasaatti kan nuyi turre. Haa ta'u malee dhiyeenya kana keessumaayyuu karaa biyya alaatiin mootummaan Itoophiyaa deeggarsi namoomaa naannoo sanatti kennamaa jiru gahaa akkan ta'an yookiin immoo hayyama bal'aa akkan kennanii fi dhiittaa mirga namoomaas naannichatti daran hammaataa ta'uusaa dhiibbaan keessumaa gara biyya alaati hammaachaa dhufuusaa karaa garaagaraatiin argineetti kan nuyi jirru. Kanas akka fakkeenyaatti kaasuu kan dandeenyu mootummaan Ameerikaa ibsawwan garaagaraa baasaa kan ture. Ministeerri Ajaalaa Ameerikaa Antoonii Bilinkenis yeroo garaagaraatti hooggantoota biyyattii wajjin mari'achaa akka turanii fi akkasumas immoo koongireesiittis dhiyaatanii waa'ee Itoophiyaa kaasaa akka turan dhageenyeetti kan nuyi jirru. Kanaachitti dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jarmiyaan dhimma nageenyaa Sekuuriitii Kaawunsiliinis waa'ee dhuma dhimma Tigraayi kana waliin wal qabatee marii gaggeesse murtoo wal fakkaataa Itoophiyaa irratti qabachuudhaaf kan yaadames otoo milkaa'iin hafee keessumaayyuu dhimma keessoo Itoophiyaa keessan galu jechuudhaan biyyoon akka Raashiyaa fi Chaayinaa sagalee sagaleedhaan kuffisuu akkasuma hindi immoo sagalee qabaachuu baatus mormuu isaaniitiin akkasitti gargar ba'aniiti kan isaan jiranii. Ammas dhimmichi qaama bilisaatiin qorannoo naa gaggeeffamu mootummaan Itoophiyaas komishinii mirga namoomaa biyyattii wajjin ta'uudhaan qorannoo nan gaggeessa gareen biroos qorannoo wajjin gaggeessina kan jedhu dhiyaachuu danda'a yookiin immoo tirmaachuu danda'a jechaa otoo jiru dhiibbaawwan garaagaraa jiraachuudha kan nuyi argaa jirru. Kanarratti mootummaan Itoophiyaas yeroo garaagaraatti deebii kennaati kan inni ture waamichoonni garaagaraas turaniiru. Isa kanarraa jalqabnee waa'ee dhimma Tigraayi kan kaasnu ta'a jechuudha. Dhaabbileen idil addunyaa garaagaraa deeggarsa akka taasisan waamichis dhiyaataa ture. Rakkoo naannicha keessa ga'ee fi mootummaan Itoophiyaa qofa akkasumas kan humna biyyattiitiin qofallee kan dandamatu waan hin taaneef deeggarsi barbaachisaa akka ta'e ka'aa ture. Dhaabbilee idil addunyaa keessaa baankiin idil addunyaa naannicha deebisanii dhaabuu keessatti hojii hojjetamaa jiru deeggaruudhaaf qophii akka ta'e beeksiseeti jira. Egaa bakka bu'aan dhaabbatichaa kan Itoophiyaa jechuudha naannicha daawwatanii turanii Osmaanii Dihoonee jedhamu. Egaa isaan yeroo naannicha keessatti daawwannaa taasisanitti bulchiinsa naannoo Tigraayi yeroo Dr. Muluu Naggaa waliin turtii taasisaniiti jiru. Dr. Muluunis egaa yeroo olaantummaa seeraa kabachiisuu mootummaan federaalaa rakkoolee garaagaraa naannicha keessatti gahuusaa keessattuu bu'uuraalee misoomaa irratti miidhaan guddaa gahuunsaa kaasaniiti jiru. Baankiin kunis akkuma dhaabbilee idil addunyaa tokkotti naannicha keessatti rakkoo uumame yookiin keessattuu bu'uuraalee misoomaa barbada'an yeroodhaan deebi'anii tajaajila kennuu akka danda'aniif deeggarsa akka taasisu beeksiseeti jira. Kana gochuufis qophii ta'uusaatii kan daayireektarichi ibsanii. Kanumaa waliin wal qabatee naannicha naannoo Tigraayi keessattuu kibbaa fi lixatti namoota qeef qabeenya isaanii irraa buqqa'aniif gara 1700 kan ta'aniif deeggarsi taasifamaa akka jiru ibsameefii jira. Hojiiwwan mootummaan naannicha deebisee ijaaruudhaaf taasifamaa jiru akkuma walii galaattu daayireektarichaaf ibsameeti jira. Egaa dhaabbileen mirga namoomaa naannicha keessatti
sarbama mirga namoomaa qaqqabeeraa jedhamee fi mootummaan dhaabbileen idila addunyaa galanii dhimmicha akka qorataniif kan affeere keessaa immoo gamtaan Afrikaa ni argama. Muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmed gamtaan Afrikaa garee komishiniin hundeesse naannicha keessa galee akka qoratuu fi gaaffii dhiyeessanii turanii komishinichis gaaffii sana deebisee komishinii hundeessee gara naannichatti galuudhaaf qophaa'aa ta'uusaa ibseeti jira. Kanarrattis ministeerri Haaji Aalaa kutannoo komishiniin gamtaa Afrikaa taasisee dinqisiifatanii jiru. Gara fuulduraatti dhimmoota komiin yookiin immoo himatni irratti dhiyaataa jiru irratti galee qorannoo ni taasisaa jedhameeti kan eegamu. Egaan akkuma beekamu biyyoottan akka Itoophiyaa guddachaa jiran dhiisiiti. Biyyoottan guddatan keessattis qaamoleen deeggarsa barbaadan dhibani. Ni yaadannaa ibsa gama raawwii hojii ji'a kan ministeroonni Itoophiyaa koshaatti gaggeessan irratti muummeen ministeeraa Dr. Abiyyi waan kaasan qabu. Lammiileen Itoophiyaa mana kan isaanii keessa jiraatu. Mindaa isaaniitiinis harkaaf harkatti bitatanii fayyadamu. Biyyi kun guddachaa jirti. Biyyoota biraa keessa biyyoota guddatan keessa jiraatu warra jedhaman immoo manni isaan keessa jiraatan liqaadhaan kan bitame. Konkolaataan isaanii kan liqaatti. Inshuraansiin fayyaas kan akkasiiti. Yoo akka carraa ta'ee hojiillee dhabanii namni mana keessa jiraatu keessaa hiramuu baay'een hin jiru biyya kana keessatti achitti garuu akkasii. Garuu isaan biyya guddoodhaaf hin jedhu jedhanii kaasan. Kana kan hin kaasee fi'ani deeggarsi namoomaa amma naannoo Tigraayi keessatti barbaachisu kuni lammiilee hammamii akka barbaachisuu fi lammiilee hagamii bira akka ga'e kanaan duras ministeerri nageenyaa akka Itoophiyaatti ibsa kennaati kan inni ture. Akkuma yaadatamu immoo akka naannoo Tigraayitti kanaan dura lammiileen miliyoona 1.7 ta'an kanneen deeggarsa barbaadan akka jiran. Kanarratti immoo dabalee yeroo ammaa kana miidhaa qaqqabeeni lammiileen lakkoofsaan hedduu ta'an deeggarsa akka barbaadan ifatti mootummaan Itoophiyaa sifoomseetti kan inni jiru. Kanarra darbee garuu rakkoon hamaanii fi dhiittaa mirga namoomaarra gahu naannoo sana jiraachuusaa waliin wal qabatee qaamoleen bilisaan waan kana qorachuu barbaadan akka jiranis ibsi taasifamaati kan inni ture. Waamichi taasifamaati kan inni ture. Dr. Abiyyis kana waliin wal qabatee komishinii gamtaa Afrikaatiif qaamoleen dhiibbaan hamaan yeroo ammaa kanatti keessumaayyuu Itoophiyaa irratti taasisan hedduun akka jiranii fi haala qabatamaa naannoo sana jiru irratti waan qabatama jiru akka qorannoon gaggeeffamu waamicha dhiyeessaniiti kan isaan jiranii. Dabalataanis immoo Afrikaanonni Itoophiyaa maddii dhaabachuu akka qaban kaasaniiti kan jiran. Kana jechuun qabatama naannoo sana jiru irratti hundaa'anii namni miidhaan irra ga'e deeggaramuu qaba kun dirqama. Kanaachitti immoo miidhaan mirga namummaa irratti sarbamni raawwatame yoo jiraate qaamni gaan raawwate itti gaafatamummaa akka fudhatu gochuudhaaf ni hojjetamaa kan jedhu. Kanarra darbee garuu yeroowwan garaagaraatti dhiibbaan gama dippiloomaasiitiin jiru akka jiruu fi ammas biyyoonni garaagaraa Itoophiyaadhaan sababii kanaan jilbeeffachuu isuuf akka socho'aa jiran ministeera Ajaalaatti ambaasaaddar Diinaa Muftii dubbii himaanii kanaan dura dubbataniiti kan isaan jiran. Guyyaa har'aa BBC'n barreeffama baaseeni pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden waa'een dhimma naannoo Tigraayi akka isaan yaaddessu waayit haawusii foomseeraa kan jiru of keessaa qaba. Kanaan dura karaa ministeera Haaji Aalaatiin amma ministeera muummee wajjiniin marii gaggeessanitti ga'ameeti kan inni jiru. Naannoo sanattis deeggarsi mirga namoomaa namaaf taasifamuu qabu qaamni taasisuu barbaadu. Ameerikaas ta'e kanneen biroo bakka sana dhaqanii akka deeggarsa taasisan walabaan akka socho'an mootummaan Itoophiyaa yoo danda'ame mootummaa Itoophiyaatti beeksisanii gara sanatti socho'u akkasumas immoo akka kanaan dura heeyyama gaafatanii socho'uun akka barbaachifne kaaseeti kan inni jiru. Ibsa isaanii keessatti Joo Baayiden naannichatti deeggarsi namummaa barbaachisu haalaan qaqqabuu qaba. Lammiileen miidhaaf saaxilamuu qaban rakkoon dhiittaa mirga namummaa waliin wal qabatu yoo jiraate haa qoratamu kan jedhu kan isaan dabarsan. Mootummaan Itoophiyaas kanuma jechaa akka ture waan agarsiisuuf keessaa qaba. Kanaaf haalli naannoo sanatti jiru hawaasaaf deeggarsa akka taasifamuuf mootummaan Itoophiyaa sadaasaa 29 darbe dhaabbata mootummoota gamtoomanii wajjiniin waliigaltee mallatteessee deeggarsi namummaa barbaachisaa ta'e yeroodhaan bakka barbaachisu akka ga'u gochuu irratti ni hojjennaa kan jedhu walii galame. Dhaabbileen garaagaraas bakka sanatti socho'anii deeggarsa namummaa taasisaati kan isaan jiran. Kanaaf dhiibbaan hamma kanaa kun akka ga'u wantoota godhan keessaa hedduu mootummaan Itoophiyaa kaasus
haalli qabataman jiru garu kana kan fakkaatu ta'u kana biratti dabale ammo lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan yeroo ammaa kanatti Ameerikaan Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasisaa jirti dhimma keessoo biyya kanaa keessa galteetti jedhanii achuma Ameerikaatti hiriira nagaa ba'aati kan isaan turani isa kanas ministeera muummeetti aanaa fi ministeera ajaalaa booda maqaa mukaan galateeffataniiti kan isaan turan lammiilee kana raawwatani kanaaf gama dippiloomaasiitiinii fi lammiileen Itoophiyaa fi akkasuma dhalattoota Itoophiyaa ta'an biyyootan garaagaraa jiran dhimma kanarratti deebii kennuudhaaf socho'aa akka jiran kan nuyi argine kanarra darbee garuu lammiilee naannoo sanatti deeggarsa isaan barbaachisuuf qaamni deeggarsa taasisu malumartu mootummaa Itoophiyaa wajjiniin ta'e akka deeggarsa taasisu gochuu irratti hojjetamuun barbaachisaa ta'a kana bira kan darbe immoo dhimmo kana waliin wal qabatee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergama addaa kan Itoophiyaa kan ta'an ambaasaadar Taayyee Asqasillaasees haala qabatama naannoo Tigraayi keessa jiru gamtichaaf xalayaa barreessanii nifoomsanii akkasuma fuula tiwiitarii isaanii irrattis ifatti maxxansaniiti kan isaan jiranii haalli qabatamaan amma naannoo sana jiruu fi akkaataan sadarkaa idil-addunyaatti akka hubatamuuf taasifame garaagarummaa guddaadha kan inni qabaatu akkuma beekamu qaamoleen miseensa adda bilisa baasaa uummata Tigraayi turan kanneen qonsilaa fi akkasuma imbaasiiwwan Itoophiyaa biyyoottan garaagaraa keessa jiran ammas akka jiranii fi dhiyeenyatti akkuma yaadannu biraane kidaana maariyaam namii jedhaman itti aanaa ergama addaa kan imbaasii Itoophiyaa waashingiteen diisiitti argamu keessatti namni hojjechaa turan fedhii isaaniitiin akka bakka sanarraa aangoo gadhiisanii fi sarbamni Tigraayi keessa jiru hammaataa ta'u dubbatanii keessumaayyuu immoo hooggantoota biyyattiitti akka isaan ibsan akkasumas immoo karaa miidiyaalee garaagaraatiin miidiyaaleen biyya alaas kan biyya kana keessa socho'an akkasumas immoo dhimma kana olkaasanii dubbachuudhaaf kanneen socho'an akka jiran ambaasaadar Taayyeen kaasaniiti kan isaan jiranii ta'us garuu mootummoonni biyya kamiiyyuu lammiilee Itoophiyaa deeggaruu kan barbaadan lammiilee Tigraayi deeggaruu kan barbaadan karaa ifa galeessaa fi kaayyoosaa kan eeggateen deeggaruu akka danda'anii fi qabataman biyya keessa jiru maal akka ta'es beekuu akka qaban mootummaan Itoophiyaa keessumaa waggoottan lamaan darban keessatti lammiileen rakkoowwan garaagaraatiin nyaataan akka of hin dandeenye wantoota dhiibbaa isaan irratti taasisaa turan irraa akka adda bahan gochuudhaaf riifoormiiwwan garaagaraa gaggeessee hojjechaa turuusaa ibsaniiti kan isaan jiranii egaan ibsamoonni garaagaraa kan akkanaa kana wal fakkaatan hedduun isaanii utuma jiranii ammas dhiibbaan gama biyya alaatiin jiru hedduu ta'uusaati kan mul'atu isa kanaafis deebii kennuudhaaf mootummaan Itoophiyaa jil dippiloomaasii gara naannoo Tigraayi dhaqee akka waan sana daawwatus taasiseeti kan inni jiru. Jilli dippiloomaatota keessattuu dippiloomaatota Finfinnee jiran naannocha dhaqanii daawwataniiru haala qabatamaa jiru. Akkasumas immoo mootummaan deeggarsa taasisaa jiru ilaalchisee ibsii taasifamee jira. Kan amma dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasifamuuf jedhu irratti egaa akkuma yaadannu yeroo darbee mana maree nageenyaa gamtaa mootummoota gamtoomanitti mariin taasifamaa jiree waliigaltee malee xumuramee jira. Kanumaa waliin wal qabatee lammiileen Itoophiyaa fi dhalattoonni Itoophiyaa ardii garaagaraa jiraatan deeggarsa taasisaa turan. Deeggarsa jechuun tarkaanfii dhaabbilee idil-addunyaa fi akkasumas Ameerikaa dabalate keessattuu waan Itoophiyaa irra gahaa jiruu fi odeeffannoo sobaa irratti hunda'anii dhiibbaa Itoophiyaa irratti taasisuuf jedhan akka ilaalanii fi keessattuu odeeffannoo miidiyaaleen kan akka CNN fi Niiwoork Taayimz bira dhaqaniiti kan sagalee isaanii dhaggeessaa turanii sagaleen isaan dhaggeessanis garee abuutiin propoogaandaa sobaa tamsa'u bu'uura godhachuudhaan Itoophiyaa irratti dhiibbaa taasifamuuf yaaliin taasifamu haa dhaabbatu. Kana malees miidiyaaleen idil-addunyaa kanneen akka maqaa yeroo CNN fi Niiwoork Taayimz gabaasa sobaa ragaa qabatamaa hin qabaanne tamsaasuurraa biyya birmaduu taatee irratti dhiibbaa taasisuudhaaf akkasumas wantoota dhugaarraa fagaatan tamsa'uudhaan biyyattii irratti dhiibbaan akka ga'u sochiin taasifamu haa dhaabbatu jechuudhaan waajjira mootummoota gamtoomanii Niiwoork kan argamu bira deemuudhaan sagalee isaanii dhaggeessaniiru. Kana malees Ameerikaan
sochi haqa qabeessan taane Sudan akkasumas Egypt gidduu Ethiopia seenuudhaan Ethiopia irratti dhiibbaa taasisuuf adeemsa deemaa jirtu akka irra deebitee ilaaltu Sudan lafa Ethiopia gadhiisee gadhiistee akka baatu wantoota akkasii dhageessisaa turani. Egaa haalli akkuma waliigalaattu rakkoon olaantummaa seeraa kabachiisu waliin walqabatee naannichatti uumame karaa qindaa'eedhaan dhaabbilee gargaarsa taasisan waliin hojjetamaa jiraatus karaa biraatiin immoo Itoophiyaa irratti dhiibbaa akka geessifamuuf sochiin taasifamaa jiru sirrii miti jechuudhaan sagalee isaanii dhageessisaa turani. Kun sirrii miti kan ministeera Haajii Alaatiinis deebiin kenname biyya birmaduu taate waa'ee dhimma biyya keessaa ilaalchisee olaantummaa seeraa kabachiisuudhaa fi tarkaanfii mataashee fudhachuu dandeessi. Qaamni biraa dhimma keessoo keessatti galuu hin qabu jechuudhaan Ameerikaadhaaf deebiin haalli itti laatamee ni jira. Egaa kun akkuma jirutti ta'ee garuummoo waan naannicha keessa jiru naannicha deebisanii dhaabuu fi lammiilee miidhaan irra ga'e deeggaruudhaaf sochiin taasifamaa jiru cimee akka itti fufee akka hojjetamaa jiru qaamolee garaagaraatiif ibsi kennameeti jira. Bulchiinsa naannichaatiin dabalatee jechuudha. Bulchiinsi naannichaas deeggarsi dabalataa akka barbaadamu akka barbaachisu kaasaniiti jiru qaamolee achi dhaqanii daawwannaa taasisaniif jechuudha. Egaa kunneen dhimmoota naannoo Tigraayi keessatti haala jiru ammaa waliin walqabate keessumaayyuu gama dippiloomaasii fi dhiibbaa biyyootan alaa Itoophiyaa irratti taasisaa jiranii fi akkuma kanneen tokko tokko dhiibbaa taasisanis immoo dhimma keessoo Itoophiyaa keessa nuun galchu kan jedhanii deeggarsa mataa isaanii dhageessisanis kan jiran ta'uusaa kaasuu dhumaa fi xiinxala keenya irraatiin kanaan walqabate deeggarsi namoomaa naannoo sanatti taasifamu cimee akka itti fufuu fi akkasumas lammiileen rakkoo kanarraa akka baay'ee ittiin miidhamnee fi akka irraa adda bahan gochuudhaaf mootummaan Itoophiyaa hojjechaa jiraachuus kana keessatti kaasneetti kan nuyi jirru gara dhimma keenya lammaffaatti dabarra. Daawwattoota keenya Prime Media irraa Xiinxala Prime hordofaa jirtu gara dhimma keenya lammaffaatti immoo dabarra. Dhimmi keenya lammaffaan koronaa vaayireesiin addunyaa kanarratti eega mul'ate akkasumas dhaabbanni fayyaa addunyaa vaayireesiin kun weeraraan daddarbaa eega jedhee beekamtii kennee fi waggaan tokko lakkaa'ameera. Eega vaayireesiin kun addunyaa irratti mul'ate dhiibbaawwan garaagaraa gahaniiti kan isaan jirani. Dhimma kana waliin wal qabsiifne kan kaasnotaa nu wajjin tura. Tole, akkuma beekamu addunyaa kanarratti dhalli namaa dhaloonni dhufee darba. Kan itti fufu garuu dachii nuyi irra jiraannu kanaa fi akkasumas immoo biyya birmaduu taatedha. Bara jireenyaa keessattis immoo wantoota hedduutu nama mudatu. Bu'aa bahiiwwan hedduun jireenya keessa jiranis jiru. Al tokko tokko dhukkuboota weeraraan ka'antu mul'ata. Al tokko tokko immoo sababuma uumamaatiin rakkoon ga'uu danda'a. Darbee immoo waraanaanis wantoonni dhufan jiru. Kana keessaa tokko kan ta'e 2020 keessatti keessumaayyuu maarchi 12 akka addunyaatti koronaa vaayireesiin waan chaayinaatti mul'achuu irraa kan ka'een weerara hamaa addunyaa kana guutuu waliin ga'e ta'e seenaa hamaa ta'e galmaa'eera. Inni kun akka yaadannoo akka lakkoofsa Awurooppaanota 1987 kan Black Monday jedhamuudhaan beekame stock market downfall jedhaniiti kan waamani. Isa kana Washington Post irratti akka barreeffametti kana Black Monday jedhanii isaa waaman kuni yeroo itti gurgurtaan aksiyoonaa baay'inaan gadi bu'ee fi dinagdee addunyaa irratti dhiibbaan guddaan qaqqabe jedhameeti kan inni waamamu. Inni kun yeroo dhiibbaan al tokkotti dhufe dinagdee baay'ee jilbeeffachiise yookiin immoo kuffise jedhameeti kan inni waamame. Isaa as garuu kan mul'ate koronaa vaayireesiidha jechuudhaan kan kaafamu. Egaan koronaa vaayireesiinis hawaasummaa irratti, dinagdee irratti, siyaasatti, xiinsammuu namaa irrattis dhiibbaa garaagaraa geessisaati kan inni ture. Egaan of eeggannoo taasisnee har'a geenyeeti kan nuyi jirru. Sirriidha. Egaan nuti bara jireenya keenya keessatti wanta hamaa addunyaa irratti guutuu addunyaa irratti
ummata addunyaa guutuu akka jireenyuma wal fakkaataa yookiin tarkaanfii wal fakkaataa keessa akka seennu dhimma taasiseedha. Akkuma yaadatamu yeroo jalqabaatiif yeroo uumame keessatti wantoonni hunduu daangeffamanii turanii, sochiin daangeffamee ture. Manneen barnootaa, yuunivarsiitonni, hojiin, namoonni manatti kan danda'an manatti akka hojjetan tarkaanfiin garaagaraa fudhatamee ture. Waan yeroo gabaabaa keessatti furmaata argamsiisuu itti fakkaate. Garuu kunoo waggaa tokko guutee jira. Waggaa tokko kana keessatti lammiilee hedduu akka baala mukarraa harcaaseeti jira. Egaa akkuma beekamu Ameerikaadha lammiilee miiliyoona walakkaa ol dhabuun sadarkaa jalqabaarra kan jirtu. Taanstee Biraaziil, taanstee Meeksikoo, Hindi turtee kana dura. Amma immoo Meeksikoon gara kana dhufteeti jirti. Egaa lammiileen miiliyoonota lakkaa'aman lubbuun isaanii darbeera. Egaa Joon Hopkins guyyaa guyyaan gabaasaa kan nuti illee qabannee seenne keessaa miiliyoona 100 fi miiliyoona 13 fi 1689 ol galmeessee jira. Egaa kun guyyaa jumaataa kan ilaalleedha. Namootni qabaman kanneen Ameerikaa fi Biraaziil, Meeksikoo kan agarres kanuma jumaataati. Egaa kun addunyaa kanarratti waree rahamaa ilmaan namaa saala, amantii, qomoo, bifa otuu hin jedhin kan lafarraa haguugeedha. Ka'umsi isaa Chaayinaa waan haa ta'u malee addunyaan yookiin biyyi vaayirasii kanarraa ooltee hin jirtu. Akkuma tikaastee dhibbaa hamaa geesse. Gama dinagdeetiin yoo ilaallee weeraricha to'achuuf jecha tarkaanfiiwwan sochii daangessuu fudhatamee hojiin biizinasii garaagaraa cufamee lammiileen hedduu hojiidhaa ala ta'aniiru. Kanneen immoo galii isaanii dhabaniiru. Kanneen xiinsammuun isaanii miidhameeti jira. Barnoota irraas kan hafanii mana ta'an ijoolleen kanneen vaayirasichaan qabamanii gara qolli fannaa keessa galan waa hedduu kaasuu dandeenya. Adeemsa addunyaa kan jijjiiree, walitti dhufeenya hawaasummaa irratti dhiibbaa kan geessee, dinagdee irratti silaa gaaffiin hin jiru. Biyyoota humna guddaa qaban jedhaman illee kan itti qoramanidha. Kan akka Ameerikaa dinagdeen isee baay'ee gadu bu'e. Ameerikaan akkuma beekamu humna cimaa kan qabdu, dinagdeedhaan kan badhaate hundaa gadi qabu kan dandeessu jedhamtullee hammam akka miidhamteen argina. Egaa Chaayinaan bakki vaayirasiin koronaatti dhalate daftee miidhamte. Garuu daftee immoo kan dandamatteedha. Yeroo ammaa egaa karaa vaayirasicha ittisuudhaaf taasifamu keessattillee galii guddaa argachaa kan jirtu Chaayinaadha. Egaa miidhaa guddaa geessiseera. Egaan akkumatti kaastee dinagdeen idila addunyaa kun walitti hidhataadha. Ati oomishtee anatti ofiddee anis irraa bitee yoo itti fayyadamne kanatti qabdu kanuma kee ta'e kan ani qabu kan koo ta'e gabaan yoo walitti hidhatiin bu'aa guddaan qabaatu. Koronaa vaayirasiin ammoo addunyaa irratti sochiin namootaa fi walitti hidhaminsi yaa'insi gabaa kan uumamne gochuu irraa kan ka'een inni kun dinagdeen akka miidhamu taasiseeti kan inni jiru. Dhaabbanni Institute of International Finance jedhamu eega COVID-19 addunyaa kanarratti mul'ate as biyyoonni garaagaraa sadarkaa dhaabbileettis ta'e sadarkaa biyyaatti liqaawwan hedduudhaaf akka saaxilamaniif taasiseera jedha. Keessumaayyuu liqaan doolaara tiriliyoona 72.7 kan liqeeffatame akka ta'e. Sababiin isaayyuu talaallii argachuuf socho'uu akkasumas immoo dinagdee sababii kanaan miidhaan irra ga'e kana dandamachiisuudhaaf hojjechuufaa waliin wal qabate waan muudate irraa bayyanachuudhaaf sochii taasifame keessatti maallaqni kun doolaarri tiriliyoonni 72.7 guddina dinagdee addunyaa kana keessatti waggaa keessatti galmaa'u keessaa harka 92.5 kan ta'utu
qisaasa'e sababii koronaa vaayirasiitiin jechuudhaan barreesseeti kan inni jiru. Inni kun egaa addunyaa kanarratti diinagdeen baay'ee akka miidhamu gochuusaa. Akkuma jalqaba kaaste biyyoottan kana tokko tokko haalaan dandamataniiru. Tokko tokko immoo dandamachuu dadhabanii. Kanaaf sababa kan ta'e jechuudhaan dhaabbanni kun waan barreesse qaba. Xiyyeeffannoon dureewwan biyyoota garaa garaa koronaa vaayirasiif kennan gadi aanaa bakka ta'etti weerarri vaayirasicha daran dabaleera. Bakka xiyyeeffannoon gaariin kennametti immoo akkasuma yeroo gabaabaa keessatti diinagdeen isaanii akka dandamatu lammiileen hedduun du'aaf akka hin saaxilamnellee iddootti hojjetame jira. Kanaaf fakkeenyi guddaa kan ta'u ministeera muummee xaaliyaanii Giuseppe Kontee gaafa namoonni hedduun lubbuun isaanii darbu yeroo sanatti waan hedduu hojjenneerra tattaafanneerra humna keenyaa ol ta'e jechuudhaan sadarkaan koronaa vaayirasiin hammaataan irra ga'e sana ibsuu isaaniirraa kan ka'een sochii guddaan naannoo sanatti keessumaa biyyoottan awurooppaa keessatti taasifameera. Sana boodas miidhaan qaqqabe hedduu ta'us xiyyeeffannoon naannoo sanatti kenname gaarii ta'uudha kan inni agarsiisu. Chaayinaanis akkasuma daftee xiyyeeffannootti kennuu ishiirraa kan ka'een diinagdeen chaayinaa akka bayyanatu taasise. Kan kanarra darbe garuu Ameerikaa fi keessumaa Biraaziil keessatti rakkoon hammaataan kun akka dhufu gochuudhaaf ga'ee guddaa kan taphatan dureewwan biyyoottan kanneen lamaanii. Pireezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp koronaa vaayirasiidhaan tuffachuu isaaniirraa kan ka'een haguuggii afaanii godhachuu dhiisuu isaaniirraa kan ka'een fakkeenya ta'uu dhabuu isaaniirraa kan ka'een lammiileen hedduun aarsaa kaffalan biyyattiinis miidhaaf saaxilamte. Pireezidaantiin Biraaziil Jaayir Boolsoraanoon yeroo gara garaatti waa'een koronaa vaayirasii yeroo isaanitti himamu dhaga'uu dhabuu isaaniirraa kan ka'een xiyyeeffannoo kennuu dhabuu isaaniirraa kan ka'een lammiiwwan hedduun biyya sana keessatti miidhaaf saaxilaman. Kanarras darbee raafama siyaasaatu biyya sanatti ka'e mormiin isaanirrattis baameeti kan inni ture. Kanaaf koronaa vaayirasiin gama dinagdee duwwaa otoo hin taane gama siyaasaatiinis dhiibbaa geessisuusaa bakkatti agarsiise. Kana wajjin kan wal qabatu filannoon biyyoottan garaa garaatti gaggeeffamu yeroo isaatti kan gaggeeffamne gochuu lammiileen dursitoonni biyya isaanii waan kanaaf dafanii deebii atattama kennuu akkasumas immoo meeshaalee yaalaa kanaaf barbaachisan buufataalee yaalaa hospitaalotaa fi bakkeewwan garaa garaa namoonni itti ciisanii yaalaman qopheessuu irratti dafanii tarkaanfiin fudhatne jechuurraa kan ka'een qeequurraa kan ka'een gara siyaasaatti jijjiirame raafamni siyaasaa iddootti mul'ates ni jira. Kanaaf COVID-19 gaafa dhufe asii lubbuu namoota hedduu galaafate diinagdee hedduu miidhaarraan ga'eeti kan inni jiru. Biyyoota tokko tokko keessatti galiin karoora irratti hundaa'e walitti qabamu yeroo itti milkaa'ee jira. Bakka tokko tokkotti immoo iddootti milkaa'een hafe jira. Kunneen dhiibbaa koronaa vaayirasiin geessise jennee kaasuu dandeenya. Gama xiinsammuutiin jalqaba vaayirasiin kun gaafa addunyaa irratti mul'ate jedhamu sodaan ture ni yaadatama. Inni kun maal fidee al tokkotti waa rifatanii irraa baqachuu booda immoo dhagna godhatanii ittuma riiqachuu dagachuu kan ta'e yeroo ammaa kana yoo ilaalte koronaa vaayirasiin addunyaa kanarra hin banne dawaan arganne. Biyyoonni tokko tokko warreen diinagdeen isaanii gaarii ta'e lammiilee isaanii talaalchisaati kan isaan jiranii. Itoophiyaanis dilbata dhufu kana talaallii gara biyyaatti galchuudhaan lammiilee talaalchisuudhaaf socho'u akka jirtu dhageenyeetti kan nuyi jirru. Kanaaf ammas koronaa vaayirasiin kanaan dura miidhaa inni geessise caalaa kan gara fuula duraatti ga'uu danda'urraa of oolchuudhaaf ergaa ogeeyyiin yaalaa ministeerri fayyaa. Instituutii fayyaa hawaasaa dabarsan fudhachuudhaan lammiileen rakkoo isaaniirraa akka dandamatan akka of eegan irratti yoon hojjetamiin waan nuti amma kaasnu kun boris namni akka keenya xiinxala piraayimii irratti dhufee waa'ee COVID-19 haasa'u kanuma haasa'a jechuudha. Eeyyeen egaa rakkoon inni geesse kanuma walumaan argaa jirruu fi ammas kan dhaabbate miti kan itti fufedha. Akkuma kaasnee biyyoonni humna qaban talaallii galchuudhaan yookiin lammiilee isaanii talaallifachuuf sochii cimaa keessa jiru, talaallifachaas jiru, talaallii kennaatiis jiru. Garuu immoo talaallii dhumti kun immoo baay'ee dorgommii cimaa keessa seenanii turanii biyyoonni humna qaban gara biizinasiittis seenuu keessatti galanii turanii kaan immoo lammiilee isaanii qofa talaallifachuudhaaf kan kaayyeeffatanii kan irratti hojjetaa turan qeeqamaa turanii. Keessattuu dhaabbanni daldalaa addunyaa kan hoogganaa haaraan filatamanii waa'ee talaallii ilaalchisanii wanti isaan kaasan jira.
fakkeenyaaf biyyootiin lammiilee isaanii qofaaf xiyyeeffannoo kennan jiru biyyoonni humna qaban jechuudha. Biyyoonni sun lammiilee isaanii qofa talaallii kennaniif vaayirasii kanarraa oolchuu hin danda'an. Maaliif vaayirasichi weerara waan ta'eef, waan daddarbu waan ta'eef, daangaa kamiyyuu qaxxaamuree chaayinaa irraa ka'ee Biraaziil ga'eera, Ameerikaa ga'eera, biyyoota hunda waliin ga'eera. Garuu yoo wal qixaan haqa qabeessa taane lammii addunyaa hundaan yoo baraarre malee namni tokko qofa baraarameef, biyyi tokko qofa baraarameef hundi baraaramuu hin danda'u. Yookiin ati qofaan kee talaallii fudhatteef vaayirasicharra afuu hin dandeessu waan jedhu kaasanii turanii. Egaa kunis dhimma siyaasaa ta'ee ture. Keessattuummoo biyyoota hiyyeeyyii guddataa jiran kan akka ardii Afrikaa keessa jiran miidhaan akka qaqqabuu danda'u yookiin talaallii isaan ga'uu yoo baate rakkoo sanaaf baay'ee saaxilamoo ta'u waan jedhu sodaa keessa galamee ture. Ammas garuu deeggarsi karaa dhaabbilee talaallii kana oomishaniin qaqqabaati jira. Haa ta'u malee immoo hanga biyyoonni guddatan yookiin humna qaban talaalchifatan nuti talaalchifachuu dandeenya jechuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf Ameerikaan egaa akkuma lammiilee hedduu dhabdeetti, Joo Baayden immoo lammiilee amma jiran hambisuudhaa fi talaallii irratti abdii guddaa kaawwatanii jiru. Adoolessa 4 bara 2021 Ameerikaan akka vaayirasii koronaa irraa yookiin COVID-19 irraa bilisa taati jedhanii abdii qaban ibsanii jiru. Egaa talaallii kennuu akkasumas immoo of eeggannoo barbaachisoo ta'an yoo taasifnee biyyattiin bilisa taati vaayirasii kanarra. Ameerikaan guyyaan bilisummaa ishee adoolessa 4 walfaana kabajnadha kan isaan jedhan. Egaan waa'een koronaa vaayirasii ammas xiyyeeffannoo guddaa akka barbaadu dureewwan biyyoota garaagaraa kan kaasaa jiran kanatti amma kaasate kun jira. Kana achitti garuu yeroo koronaa vaayirasii kanatti rakkoowwan turaniin alattis wantoonni milkaa'in mul'atan tokko tokko jiru. Waan kanaan dura hin baratamne. Namni kanaan dura mana mana isaa taa'ee onlaayinii hojjechuun kuni baratameera. Kana achitti barattoonni immoo karaa onlaayiniitiin barachuu akkasumas immoo wantoota jedhaman e-baankiing, e-learning wantoonni akkasii kun akka barataman godhaniiti kan isaan jiran. Teekinooloojii wajjin walitti nama madaqsaniiru. Dinagdeen daldalaas dijitaalaayizeeshinii keessa akka galu godheera. Kanaafuu addunyaan ammas rabbiin fidee rakkoon akka koronaa kun yoo dhufe karaadhuma teekinooloojiitiin jalaa miliquu akka isheen dandeessu wantoota agarsiistuu ta'an keessaa tokko akka ta'ee fi kan biroo wal dorgommiin talaalliidhuma koronaa vaayirasii kana waliin wal qabatee tures hedduudha. Biyyoonni tokko tokko gara siyaasaatti karaatti harkisuuf yaalanis tureera. Gaafa biyya tokko keessatti AstraZeneca'n argamu, Sputnik biyya biraatti argama, John kanneen jedhamanis kanneen biroos turaniiru. Al tokkotti talaalliiwwan hedduun yeroo itti teesti ta'anis tureeti kan inni jiru. Hedduun isaanii qoramanii kanneen kufanis turaniiru. Kanneen immoo milkaa'ina qabaatanii amma addunyaa irratti kennamaa jiranis jiru waan ta'eef damee qorannoo fayyaa keessattis yeroo itti jajjabinni yookiin immoo xiqqiidhaan ka'anii weerara akka addunyaatti dhufe kana to'achuuf qolachuudhaaf saayintistoonni damee fayyaas akka socho'an taasiseeti kan inni jiru. Kunneen waggaa tokko nuti COVID-19 wajjin hin dabarsine keessatti wantoota mudatan akka ta'e Xiinxala Prime keenya har'aatiin kaasneetti kan nuyi jiru. Daawwattoota keenya Xiinxala Prime keenya har'aa kan isin wajjiniin turtii taasifne kanarraa kan maangoolabneerra Natsaannat Jamaalii fi Dhugaasaa Fufaa turre. Nu daawwachaa ammammaatti waan nu wajjin turtii taasiftaniif galanni keenya guddaadha. Qophileen Prime Media hafanitti fufuu nagaatti.